Akkam jirtan kabajamtootaa fi daawwattootaa fi hordoftoota yuutuubii kanaa. Akkuma beekamu loojikii chaaptarii takkaffaa xumurree dhaabneerra. Har'a chaaptarii lammaffaadhaan wal deebinee jirra. Chaaptarii lammaffaan maal jedha? Basic concept of logic. Bu'uurama irraa konseptii loojikii jedha. Type of this chapter. Chaaptara kana jalatti mata dureen jedhan tuqaa takka jalatti basic concept of logic. Type of basic concept of logic, argumentii, premise fi conclusion. Lammaffaa irratti technique of recognizing argument. Maloota argumentiitiin kan adda baafnu. Sadaffaa irratti type of argument, gosoota argumentii, deductionii fi inductionii. Afuraffaa irratti evaluating argument, argumentii akkamitti evaluate akka godhuu dandeenyu kan waliin ilaaluutaa hanga dhumaatti waliin turan affeeraa teenya kan kabajaati. Basic concept of logic. Argument, premise and conclusion jennee jira. Meaning etymologically jedha. Etymological definition jechuun definitionii bu'uurarraa hiikkatte kan jechuudha. The term logic is derived from Greek word logos, which means reason, thought, principle, law, etc. jechuudha. Loojikii jechi jedhamu jecha logos irraa hiikaan isaa sababeessuu, yaaduu, qajeelfama, seera akkas jechuuti jechuudha. It is the science that evaluate argument. Saayinsii evaluate argumentii godhu loojikidha jechuudha. Logic is the science of those principles, laws, rules, method of which mind of man is thinking must follow for accurate and secure judgment for truth. Loojikiin saayinsii qajeelfamoota seeraa fi tooftaalee sammuu namaa akka itti yaadduu fi sirriitti akka yaadduu fi secure judgment for truth dhugaadhaaf akkamitti yaala akka godhu nutti agarsiisaa jechuudha. In other words, logic is the study of method for evaluating argument. Loojikii jechuun akkaataa ittiin jechuu evaluate argumentii goonu jechuudha. Purpose of logic. The primary task of logic is to set up criteria for truthing, for distinguishing good argument from bad ones. Taskii loojikidha. Criteria isaa maali? Tokkoffaa irratti adda baasu jechuudha. Argumentii gaarii fi badaa ta'e. The purpose or objective of logic is to test, evaluate and analyze argument of one sound and the argument of other. Haa tokko evaluate godhuu fi kabiraallee evaluate godhuudha jechuudha. To increase confidence of arguer. Confidence arguer sanii maal godhuudhaaf jechuudha? Dabaluudhaaf jechuudha. Kaayyoon loojikidha. Meaning of argument. Meaning of argument. Argumentii. In logic, argument is a group of statements in which one premise provides support to believe in another conclusion jechuudha. Argument jechuun garee himamsaa ta'e kan premise jechuudha. Ragaa conclusionidha dhiyeessuu jechuudha. It does not mean verbal fight. Jecha wallaluu jechuu miti jechuudha. Argument jechuun falmiseen diinirraa sanii miti jechuudha. Analyzing argument is important to distinguish premise from conclusion. Argumentii keenya xiinxaluu maaliif barbaachisa jechuudha? Premise conclusion irraa adda baasuuf barbaachisaa jechuudha. The reason process expressed by an argument said to be inference jechuudha. Adeemsi sababaa ittiin ibsamu jechuudha. Argumentiin ittiin ibsamu maal jedhama? Inference. Sometimes used alternatively with term argument. Yeroo baay'ee yeroo muraasa argumentii hojiileen fayyadamaa jechuudha. Premise is a statement which provide evidence for conclusion. Premise evidence for conclusion idhaaf adda baasuu jechuudha. Conclusion jechuun immoo akka evidence premise irraa dhufu jechuudha. Kanuma statement yookaan proposition jechuun a sentence that is either true or false but not both. A sentence is used to assert or deny something and evaluate as true or false jechuudha. This type of sentences maal jedhama? Declarative jedhama. Truth and falsity are called the two possible truth value of statement jedha. Hawaasa is capital city of Tigray region. False jedha jechuudha. Ethiopia is endowed with various heritage. True dha jechuudha. Not that all sentences are sentences but not all sentences are statement. Himamsi hundi hima. Garuu himni hundi himamsaa miti. Himaa fi himamsa. Isa himamsa jechuudha. Amma how old are you? Questionidha.
stop cheating commandidha. Let us go like Langano today proposal usajjet walfasuusa Itoophiyaa suggestion you are beautiful exclaiming warri example gidi hummaa dejo statement miti sentence jedhamare statement miti jechuudha. Recognizing premise and conclusion akkaataa the premise fi conclusion ittiin dabaafnu there are two way of conclusion and the premise ittiin dabaafnu karaa lama jira. Tokkoffaa irratti identify indicator orderidha. Lammaffaa irratti inferential claim between the premise and the conclusion dha. Kanatti dechana onqaduma waan hojjettaniif galatooma ulfaadha isin jaaladha isin kabaja. YouTube kiyya kana like share subscribe godhuudhaan yeroo gabaabduu keessatti uummata akka gaalchaa isinin jaaladha ulfaadha galatooma nagaatti.